كنا بيقولوا كذا أمو بيكوني هذا بيتنا هذا وقاعد الجنب نوار رموا سلا وانا ما كنت بقى كدو نمد The Human Rights League of East Africa of the Horn of Africa had two or three berbatasan dan orang terdapat manromo lagi ke mari komunitas kita kena juga hasil kami orang yang berkesempatan berni manro ofali waktu itu nama kita bergaya kasih saudara aku Gambar. Karena kita juga kan awalnya itu juga kena juga. Tadi pernah kita nanti kerjanya benar. Berarti memiliki berarti waktu baca masa kayaknya begitu. Masa kayaknya itu betul saya rumah bahasa Afrika itu berumur dari orang berarti abogado sendiri apa tadi dunia itu siapa tadi Amerika United Nations Mission cover. Derivat mission cover. Sudah. Otra ada mereka. Kursi kurasinya buku lagi. Nama buku apa kali kerja itu berhasil. Romo kan. Asyik. Tiga penamanya. Anak itu pakai kasih sendiri kan dia dunia itu Cina dengan Cina. Rakyatnya dengan asmati boleh ini asmati dengan berarti jadi jadi punya mati gerla. Mati gerla sudah ada dapat ada ini berarti ada amo ya lo. Apa kau tu ada kan sewa kau. Yo kau baca lawa tu kau dah. Nanti kita mengundang berarti ini hasil karena saya mali berarti uang zero kerja dapat zero kayaknya jadi dari sini jadi tapi kakak tu lebar bandar bingkai itu berapa mana berkota di hari Senin sih mungkin berapa bingkai kalau ada tipu jurus lu apa yang jadi untuk saya balik ke sana balik ke berapa apa kakak tadi Barang kopi beda saya selesai. Akan itu beda. Anak ini generasinya haram dan surat wajib mungkin orang kaburat. Waktu aman uji kerja orang itu waktu berangkat. Sena macam ini ini dapat teknologi nama kita ini. Absong ini dah saya mungkin seperti apa tu. Apa mau kasih Amma teknologi pada itu. Teknologi karena sekali sudah gabung warna yero. Jodoh kero berarti siapa bisa apa aja. Tapi dia ada tidak sesuatu juga. Untuk katakan dasar jodoh dia ada ni kawin nani berada apa tu gak kena muda. Karena itu dah jodoh generasi saudara kalau bukan ini mungkin saudara jadi mau atik ke kembali sudah ini karena kita yang ini kita kata buat kabarnya jadi saya gerak ram sudah bersuara kita tapi berbagai kalau kita berbagai semua berbagai semua baru di mau berutir mereka ada berarti akhirnya umat juga atau macam jodoh juga atau macam iman Bukan bersama isan marka foto bapak. Ifat. Nukira dapat disesuaikan. Tema mentas dan juga rakyat seperti. Nanti sejarah kami jadi sukamna, yaro karena itu biasa. Itu pada tomaja negara negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. आइए मारते हैं हम कर रहे हो याद आता
adda wal jijjiirachuu waliin mari'achuun barbaachisaadha. Akkuma kanatti shanii gosni adda addaa jiran keessa jiran namuu mataa walitti qabatee yeroo itti wal argan qabanii naannoo amantii taatu naannoo waajjiraaneeffatan bifa adda addaatiin namni wal argee waliin dabarsaan illee uummata addunyaa kanarraa tokko uummata walitti haajamu uummata walitti bahu rakkoo bahu yookaan gargaaru gammachuus waliin hirmaatu anumaafuu gantuma ganna keessatti facaanee hafuura walitti dhufnee yeroo takka takka adeemni wanni akka wanni guddaa kun jiru akka uummata tokkotti akka hawaasa tokkotti wal agarree haarayni yoo dhufu wal barree wajji jirullee gartee namni walitti dhiyaatu wal amboomsee gartee wal hubata adeemni guddaa walitti dhufnee bakkaan kana wal bohaarsuudha akka saba tokkotti yoo jaalamnee wajji gartee rakkoo jiru fi gammachuu jiru namaatti taate karaa biraatiinis gaa yoo achi deebinee ilaalan haalli biyya keenya uummanni keenya waan jiru yoo ilaalle haala hiree wal namni keenya shanii fura illee taatu wal argetti dhibdee harkaan qofa sana kaasuun barbaachisaadha. Dhibdeedhaa fi yoo wanni gaariin jiraatte harkaan isa illee kaasnee wal jajjabeessuu dhibdee yoo jiraatte immoo rakkoo dukkan irratti akkamitti yeroo karaa irra wayyetti dhuga fuulduraaf erga wayyoonaa ilmi namaa ta'ee kanuma miidhaa fi boo'insa qofaan jiraachuu barbaadu jiru. Akkamitti kana keessa baana kanallee mari'achuun barbaachisaadha. Haala biyya keenyaa irratti yoo ilaalle dur namni hawwaarummoota fi waan adda addaatu baay'ee haala biyyaa jireenya akka waliin jiruu fi akka itti jirru barbaada barata. Haalli har'aan kana jiru namni waan walitti himuun jiru. Keenya qofa otoo hin ta'in addunyaa guutuu haala addunyaa keessa jiru waan jiru boruu dhibdeedhaan kaasana namuu hubataadha namuu ni hubata. Keenya irratti os deebine immoo rakkoo jirtu harkaan qaba rakkoo saba addunyaa irratti argamee hin beekne keessa waan jiru fakkaatti haalli har'aan kana biyya keenya Oromiyaa wanni harkaa qabu. Gabrummaa yeroo dheeraa dabarte keessatti bifa kana fakkaatu bifa kanaan miidhaa duuba xiqqisholleessu kanneen hin qabne ummata amantiitti hin qabne rabbiin sodaanne kan aman sodaanne kan qaanfanne namoota kalee maal jenne hin jenne ummata akkanaatiin qabamnee jirra. Haala wal agarru hunda fayyatti rakkoo sana keessa akkaataatti waan wal bareechuu namni keenya sabalina takkaa onan gahii gahee namni nama ajjeesuuf nama hidhuun otoo jiruutu hayna hidhaa keessa gubuu ammallee mootii dabaree haddoo yaqee hin awwaallatinaa jechuu sadarkaa kana achitti hin hafne ilma namaatiif wanni kana achitti hafe hin jirtu rakkoo kana silaa hubaa walitti himnuu miti gaa jabaannee isii kanaatti bakka jirrutti yeroo hundaa huloo wala yaadachiifnee dhiiroo maalli falli isiidhaa yoo maal goone waan dhibdee aduukaa kana yalaa baana jennee wal mari'achuu barbaachisaadha. Sadarkatti yoo kaafu taate beektee dhibdee rakkaata harkaa qabdu bifa duraan itti deeman sanirra harka faca'uu geenyan deebisanii fi duraan shaggar irraa lafa fudhachuu akkasii oofanii uummata keenya dhabuudhaaf yaadanii san harkatti dubbiin akka barbaadan ta'uu jennaan duuba alagaa irraa qopheessanii ummata irra duulchuu lafa bifuma dur baraarsanitti gattee aalama jamma gubbarraa gaddeemanii amma jalarraa illee itti hojjetanii uummata Oromoodhaaf gargaarsiisuu sagantaa kana hunda hubaa wal hir'uu miti. Ammoo nuti akka sabatti bakka jirrutti bakka keenyutti bakka nam lama wal argetti dhiiroo maal keessa jirraa maal fooyyaadhaa jennee irraa wal qabachuun waan barbaachisaadha. Obboleeyyan kiyya wanni gaariin takka hamtuun osoo jirtu wanni gaariin takka sabni keenya waan takka qabeeku walu bifa dur har'aan tana hanga amata dhibbaa duwwaa alagaa lubutti kanarraa raawwatee Oromoon lammada deebitee akkumaan fedhe yoo dhufe bifa duratti afaan cicciranii bakkuma fedhanitti ajjeesanii kaan ta'anii akka fedhan godhanii akka waan ta'anitti addunyatti ibsanii nama ifiitillee hubachiisan sanirraa raawwatee jira. Dhiigni deeggarte dhangala'ee ilmaan keenya biyyatti dhangala'ee dhabamaan san hundinuu dhiigni isaanii irratti hafne wanni isaan rakkataniif wanni irraan du'anii hidhamanii fi rakkoo adda addaa keessa dabaraniif isiin san biqila hin tuune
hanga Oromiyaan bilisummaa gartee isiidhaa qoodatutti biqila hin duune qabamanii dabalanii wanni kun bifni afaan kan Oromoon itti jirtu bifa rakkoo haala muduroo qaxxaamuroo qabsoo adda addaa keessa dabalarraa bifa addaatiin maaliif sabni walirratti eeguu dhiisanii namuu bakka jiru ana qabdii qabsoon turistikyaa ana qabdii anillee akkanatti waan kana godhuu danda'a namni bakka jiru gartee iltee ciniinnatee ka'ee socho'ataa jira. Gaa karaa dhaaba siyaasatiin qabsoo jirtu jabeessuu karaa immoo dhaaba siviil sosaayitii karaa uummanni gartee ijaaramee karaallee jabeessuu karaa miidiyaa uummanni keenya gartee karaa adda addaatiin qaqqabaa jiru kanallee jabeessuu hundinuu keenya waan keenya ta'e irraa wal qoonnee akka gartee abaluu sangooree kana osoo jenne waan Oromoo qabdutti dirmannee waliin dirmannee abbo wal baasuu nama akka beeku dalagaa jira namuu qooda walii kennee amma danda'an akkasuma wal bira dhaabbachuu qaba wanni waliin dhaaban gartee guyyaa kana hiree kana agarree qabsoon wanni isii godhachaasuma deemti akkasuma hanga dandeenyu qabu biyya hiriira koo argamte kanuma wal dhaabbanna wanni biraa wanni guddoon jirtu baga wal agarree baga waliin yaada walii jirannee galatooma namni dhuftamu jiru dhuftu keessanii baga nagaanii ibsa isinidha galatooma Gara keenyatti fayyaa ta'e yeroo tokko gurguruun baay'ee gaarii. Harree yeroo mayyuu daaraa keessa galcha. Harra suuruu muti daaraa noorraa ka'e gosa daaraa kun keessa galcha. Harree waan taate ta'e. Namni tokko moo yeroo dogoggoree kufee inni dogoggorte ka'ee biraa jedhanii namni dogoggoree jedha. Siiqqeen aadaa Oromoo keessatti dubartii Oromoo waraana deemaa jiru siiqqee qabattee ciicoo boqolee qabattee gabaadha. Waraanni Oromoo sirna gadaan duulee ajjeesee geeraraa galu ati dhaabbata. Maaliif kana jettee yoo jettan dubartiin aadaa qabdi. Siiqqeen hooggansa akka abbaa bokkuu abbaan bokkuu kan dhiira bokkuu yoo kan dhiiraa ta'u siiqqeen kan dubartii. Kanaaf adde ashiyaanna uffachaa eebba jaamsu godhumoo amma deebi'ee hinnaa sarartee hayyee waaqa uumamaa waaqa saddeettan galaa waaqa sagalan booranaa sagaltam gabraa jettee isiin akka nu eebbiftu kabajaan ishii gaafata dura na uffatti gaafata. Saya baga nagata tadi, hari kata baga nagata tadi, jadi semua mugar situ, hari gari warna ada semua jumlah, amal kau walakau mudaki, anda hanya tadi sampai mana tinggal ni, dekat tinggal ni, kebuat di, kalau tu juga agak jangan macam orang berarti, hari korang korang, hari kicenar. Gada pun so sada boleh kita nak berhati jabatan malena ali piknika isani boga aku yang mana aman kata piknika isani ibu dia nama gari kapten namni gari di kapten hukumat sih nama jajam kapten Obuani Shafi an Biden tinggi sih kata Ero mau apa 2010 kan sampai nama Oromoman aci sinjar dan gamanan jar dan kadimbu ni Orombo Orikane pakai nama jero 2010 nama nak kasih karbu hat mana sah kasmat an hukumati nama mizannya sani wanita berkai sani harga ijazah pertama mereka bu nama ilman mabor ni akasman tenyu kan orang rumah tenyu bahasa sani budisani bari
maqaan isiitii fi jechi isii jette sun dura uummata Oromoodha yoo miliyoona 40 illee ta'uu baate miliyoona 30 keessa jira. Jechi isiin gaafa hiriira guddaa gadda gammachuu gadda hamtu guyyaa silaa uummanni Oromoo gammachuusaa waaqatti ibsatee gaddasaa waaqatti ibsatee waan gammachaa galateeffatee taphaturraa magaafaturratti gadda hamtuun gammoosanii jechi isiin jette hal uummata Oromoo onnee isaanii keessatti asxaatee hafu uffatti afaan isirraa beekana galata guddaa qabdan uummati uummata Oromoo har tokkos sabni Oromoodhaa gadatoota na keessa jiraatu keenya arguu isaaniitiin gaddaa ammoo isaan dhalatanii nu beekanii nu guddachuuf baay'ee gammachuu guddaa qaba. Maali jennaan yoo xiqqaate haafin nama Oromoodhaa dhaloonni boodaan dhufu fakkii irraa argata. Fakkii gaarii dhaloota dhufuuf nu taate dubbiin isiidhaa hedduu yeroo hedduu mataa kiyya keessatti waliin irraa gammadus waliin abdatu sani. So nama akka Dr. Kweefaa qabdanii guddattanii amma ammaatti wanti isinirraa mul'atu tokkummaan isin qabdanii fi gamtaan wal qabattanii hawaasni keessatti deemuun hedduu isinirraa mul'ata. Jabaadha. Oromoo biyya alaa jirtu miti akka warra biyya jirutti akka fakkii taatanitti jabaadha. Garuu dhaamsottoon tokkoon isinidha. Siyaasaan amantiin hawaasa keessan keessatti garaagara isin hin godhin. Waan kanarraa bareechaa ofeegaa dhukkuba hamaa dhukkuba hamma ammaatti qoricha hin arganne tokkummaa fi jabeeffachuun abbaatu qoricha abbaa itti barbaada ta'e qorichis isin harka jira ofirraa eegaa jabaadhaa hamaa isinirraa haa qabu hamaa hamtuun deemu isinirraa haa qabu jabaadhaan isin ijaa warra qabdanis ammoo nama gaggaarii qabdan nama jajjabaa qabdan ta'uunis warra kasnagaa inni musiibaa dhoorkisaa keessas jabeeffadhaa wal jabeessaa hamaa isinirraa haa qabu hamtuu isinirraa haa qabu eebba gaarii takkaa fi lama keessatti ni buusaa waaqni nagaan nu bulche nagaan waa ool ha nagaan walitti qabe nagaan waa hoffanne nagaan walitti fide waa walitti fideef irraan hin goone nagaan addaanaa gallu waaqni uumaa yaa waaqa uumamaa gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaa deemuu garaa galgida garaa keenya walitti qalin tokkummaa teenya nu cimsiise jaalala Oromummaa ta dursan nu deebisi ta dammaa fi aanan walitti naqame taatu san nu deebisi tokko nu godhin jaan ganumaa hafte waaqni itti nuuf haa guutuu ulfaadhaa galatoo. Galata nabinaatis fayyaa ta'ii galatoofi baay'ee gaariidha. Namni kun hundi adoonoo Ingiliffa keessa koodoo dubbadhee manni daawoo jiraate nuna beeksisuu deeyyaate. Na wanni biyya kanatti na rakkiste ishiinuma qofa. Waan ani ishii godhen beeku yoo horii abbaa kootti nafte gurgureen deemaa ture. As yoo dhaqe sanumoo namuma keenya yoo dhaqe Ingiliffuma jalaa bade faranjiitti ilma dubbate. Gurraachumaatti naan bishaan buute. Eessa abbaa kiyyaan innuu kolfa moonni kolfa mosumayyuu dhabe. Kanaafuu Ingiliffa biyya kana yoo nan dubbadhe amma kolfuun deemu dubbata gaariidha. Namoota waan gaarii hojjetan hojii isaanii isaan leellisaa waan gaarii hojjechuudhaaf fakkii gaarii namaa ta'uu waliif ta'uu gaariidha. Tajaajila yeroo dheeraadhaaf uummata keenya tajaajilaa turan qoree koominiitii Kitchener Waterloo kuni. So isaan irraa wanti nuti dhaanne hedduu waan gaariitu jira. Hafuura Oromummaa tokkummaa jaalala isa dhugaa kan isaan irraa dhaanneetu jira. Isaan kana hoo maaltu mala nurraa maal eegu tarii isaan quba hin qaban nuti mooddeef qabasan galatoomaa nuti ilmaan keessan isinirraa fuunee imaanaa keessan akkaataa isin itti nu jabeessitanitti bakka tokkoon ga'uudhaaf isin jala jirraa jennee warra kan jajjabeessuun dirqama. Hunda dura garuu obboleeyyan kiyya waan kana kaasan hedduun galateeffadha. Adamiif Damballaash akkasuma Ahmed dhaamsa kana gurraan nagaanii gaafa dhaga'u dhugaatti waan addaatti ta'e
dhibba fi furan innis maali nu tajaajilan dadhaban akkasumas hirmaannadha kan nu wajjin turaniif maaliif galatoomaa hin jenne koomiti keenya kun xiqqeenya namaa malee jabeenya ni qabna maaliif hin jennedha ishoo maarree kun waan argamu waan nabbasuutti dhangala'ee baay'ee namatti tolaa jedhe egaa haa ta'u maal goonaree jennaan waan goonu goona kaa'ee kanaaf har'aaf dhugaa waaqa gammachuun keenya dachaadha bu'uuressitoota koomiti kanaa haala qabsootinis hojiidhanis abbootii kan nu ta'an akkasumas kan nutti kalaan nama shaniif darbaa kanaaf nama shanan kana akkuma aadaa keenya jaalattu jabaadhaa fuuldurattis akka ammatti qabdanii nuun eegdan kana fuuldurattis nu tarkaanfachiisaa jechuun hin barbaachisa isa jedhuun egaa maal ta'uu barbaada lammas tajaajila yeroo hundumayyuu kaameeraa isaa qabattee maayikii naasoo waan hunda qabattee nuuf dhiyaate guyyaa har'aa kanatti wanti nuti goonu jiraate galatooma obboleessa keenya adda durummaadha waan hunda nu gargaaraa jirta waan ta'e maqaa mana kanaatiin galatoomi wanta ati gumaachaa jirtu kun bilisa waan ta'eef wanta ati gootu kun uummata keetiif waan ta'eef galanni kee bilisummaa Oromoo siifaa ta'u jennaan galatoomi. Gaarii dhagaa har'a badhaasni nuti qabnu isa jalqabaa irratti Dr. Tasfaayeen warra badhaafaman kana akka badhaasa nuu kennan kabajaan isaaf beela. Dr. Biiftuu sorry. Badhaasa qabna. Dr. Kuween har'a as nu biratti hin argamanii garuu obbo Alii Shaafii bira akka nuu taa'u warri waan kana qopheessine walii galle waan ta'eef badhaasa Dr. Kuweedhaan qophaa'e kana obbo Alii Shaafii dhufanii Dr. Biiftuu irraa akka nuu fuudhani kabajaan waltajjii taphatu. Waan sana ummata kanatti oduu agarsiise anu nagni dhugaadha irraa jira. Eeyyeen hojii gaarii hojjetan namoonni waan gaarii hojjetan dhugaatti galata akkasii nurraa argachuus qabu argachuunis isaaniif malti galatoomaa. Dr. Kuween maal turan akkam turan yoo jenne kan na cala seenaa isaanii beekan hedduutu jira. Anis amma tokkoon beeka. Yeroo dheeraa qabu gaafa haayiskuul irraa jalqabanii amma sadarkaa yuunivarsiitiitti barattoota Oromoo ijaaruuf qabsoo bilisummaa Oromoon akka gabrummaa jala jiru barsiisaa namoota turanii hidhaatti dararamaa kan turan keessaa isaan tokko har'as hanga umurii isaanii sadarkaa kana ga'utti waan kana ijaaranii nuun eeganii asiin ga'a. Kanaaf badhaasni kun isaaniif balte haamlee naa dhaala. Obbo Alii Shaafii isaanis waan kana tolchanii miidhagsanii tiksanii tasiin mugaan dhugaatti dirqamni isaan raawwatan laafaa miti. Kanaaf obbo Alii Shaafii eeyyeen waliin taasisu waaqayyos tokko gochee nuume kanaaf tokko isaaniif goone tokkummaa keenya tiksanii isaanis asiin nu ga'a. Egaa eenyuti itti aanaa isa kamii naan jechuu dandeessu? Obbo Ahmad Qawwee. Obbo Ahmad Qawwee dhugaatti erguma arge irraa kaasee
jabaa feeroo akka sibiilati. Dr. Bifun galatoomaa isin jennaan badhaasa nu kennitan fayyaa ta'a. Badhaasa isa itti aanu moo eebba maanguddoo nu eebbisan turan. Mee amma moo isaanis as ba'anii badhaasa namoota nu kan nu kennani kabajaa waltajjiitti isaan affeerra. Namoonni nu tajaajilan hedduudhuma dhugaatti ni jiru. Obbo Asnaaqanis waan hunduma galmas nu qabu ta'ee deemanii asii fachiin qunnamtii hawaasaas qajeelaa irratti mukaati naan jedhan xiqqoo dadhabbiin qaban arrafan jedhaan hin ta'u ka'e jecha qallinni isaanii ajaa'ibuma. Maal goona gaa obbo Aliifaa fudhatee isaan rakkise fakkaata. Kanaaf obbo Asnaaqa dabalaas sabqunnamtii koomniitii kana akkas baanii badhaasa fudhatan gahu. Today I'm gonna go, man, today ya sabataku, kira sitia, tu berarti kira tu betul balik sini, isano, pada kamu kabarnya hati gua, hati jadinya, hati tadi buka, tua buku, hati buku tufa, hawa kenya, boleh yang kenya hati mana kenya, pada kamu absurd amat tu saya bergerak lapis toko jujur kanisanda kes asik komuniti kana kes firmanna olang agocu yeroba yang terjadi tuan hade sabia hamad wala kita kata perubahan bahasa berbeda kalau kita sangka Hai gala toma badhaasa nu kennitan isinis. Hai gaariidha fayyaata hedduu galatooma meejan ballaashim Adam Ahmed tidak benar itu nama waru makan apa kena betul Bali alis nangira pada ganti ini lewat wani moi jadi kudanan itu lagi udah tahu nanya jawab wajah ibu mah isi habis yot nama itu tata dua kota kamu kisah isi toko karena habis isi wakat adalah firman budak nubo tejer meham lesi alto kota Jalan rumah akan harga jurusan kabar ni dua nadu kena cakap saya aji gadis itu pemali udah ganti apa jecar ega bagi misalnya terdekat kata saji ganjera idolnya tu bukan sajera partiskan rumah goda miskan karena ega udah buat bicara sudah dia. Entah dugaan nama mulan juga Yoruba ni kawan falam si surugan. Pada supaya nak bocane alga mekana berbanding ubita ni jenana mana pengen ojira kami tinggal dulu. Era itu mana mulan juga tapi malera no bola munis. Ajias bani badas tu gara ini jiru bakat kita bocam kan warga ni obuma kasihkan nukaban ni obola mu. Isakan apa pleno lah. Ternyata
kana gaarii isiniif haa ta'u maa muddamtee beelofte naan jedhina garuu fayyaa ta'a walitti deebi. Kuleeyyan kiyya wanni gaariin takka hawaasa tokko keessatti uummata tokko keessatti yookaan biyya takka keessatti dhaloonni sirra si booda jiru dargaggoonni waan ati irra deemaa turte san yoo san hordofan wanni san waan hin duune waan umrii qabaati waan eegalee qabaati. Dhugaa yoo taate dhaaba kana dhugaadha hamma tokko akkasitti itti badhaa turre bifa dhaabatti bifa immoo dhaabni waan silaa hodii hojjechuu qabu. Dargaggoonni booddee dhufan kana isarraa meeqalee qajeelaa obbo Dammallaash Aadam eenyu akka biraa Ahmad Mustafaadha jarreen dhaloota boodaa gartee ammaan dargaggoonni ammaan kan lafaa kaa'u kun dhugumaanii bifa jaarmaa keenyaa kana jijjiiranii jaldeetti xixiqqaa waa argaa jiran. Bakka gargarii dargaggeetti yeroo hayyee wanni kun cintuudhaan yeroo haala humnaa fi yerootti haala hundattuu mijaa'u jennee yaadnu hunde maaliif hin taane wanni hin taane hin jirtu godhamuu qabdi. Haala walgahii qabanne haala tokko qabanne obboleessa keenya kana rabbiin nuun faayee beekte isaa mee harka raadhaa haala dhugumaan haala ilmi namaa hoggaa walitti dhufe gartee wal bohaarsuudhaa fi wajjin deemuudhaaf kennaa gaarii takka argannee fi dargaggoonni keenya hagara tumanii wal jajjabuu isaan godhaan gartee hedduudha gaariidha amma wanni nama dinqisiisu waan garii namni hoggaa godhu iccitiin xiqqishoo jalaa baati waan godhaa jiran kana hin shakkine osuma waa takkallee namni wanni hinjiinne kana godhanii sarpiraayizii nu gootanii galatooma fayyaada waan dhugumaan wal booltu gaa heegalee qabne eeguman akkasumatti kan maatiin galatooma